Mana jirti saayaaba. Kopheen sillee manaa dura jirti. Ana. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Akkamitti? Nagaa. Bayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Hossein. Hayyee. Eessaa as baate? Asumaayil as bee. Hayyee. Urgaa bukuuraa dhageetuma auzubillahi min shaytaani rajiim. Maaltu warra bukaara akkanatti manatti aarse jeetuma. Ee badda dalagaa dhufeetuma Ee. mana kana karaa tolcheetis achi maqaa jeetu maraanuu yaadaan qaba. Ee amma kumaan as beektuu kophee agarraan kalaas mana jirti jeetumaan dhufe. Ee manaan jira jechuuti. Akkami ati nagaa? Nagaame? Fayyaa alhamdulillah. Fayyaa wallah alhamdulillah. Hayyee. Hossein. Hayyee waaw maashaallah buna hunda dhiyeessitee taa'u jirta. Ee baris buna ammaa si yaama jechuun jira bar fixeetumaan si yaamee akkasii hojii teenyaa si jechuun jira. Hayyee gaa rabbiin khayrumarra na fidee woy. Ee khayri hoo taa'e anuu bara si yaamuun jechuun jira bar. Hayyee taate. Taa'e gaalubee. Gaalu iddoo si fidaa taa'e. Abshir inshallah. Hayyee. Hayi sa'a tana isiin bukuura maaliif bukuuraan sa'a tana deddeemti? Namni taatu rafu jira jaarsooleen keenyaas hin jiru namni dhufee ilaalu hin jiru. Ajaa'ibuma gaa. Hayi kunoo maali amriin? Namni osoo manaa ofirraa agarre akkamitti bukuuraan dhaabbata? Ajaa'iba mee maali kun? Way soogidda. Hayi soogidda mana keessa facaafattee teessiin manaa osoo ofirraa agarre isiin bukuura godhattee teessi ajaa'iba. Mee qoyyaa dhuftuun hin gaafadha. Yoo ijoolleetis waan qabdu kophaa isiiti maaltu akkana soogidda mana keessa faffacaase? Ajaa'iba magaa. Maalitti? Hayi Ikiraam. Na dubbisu jirtaa sa? Ee bar uumarraa hin haasa'u jira mee Hoo hoo. fakkaata. Hayyee shukran. Waaqa taa'e uumarraa hin haasa'u jira bar. Anumaa ifin haasa'u jiru ati dhufte. Akkamitti nagaa? Nagee wallahi maali jirta? Nagaa alhamdulillah numa jirra. Dalagaan akkam? Dalagaan bareedduu. Alhamdulillah. Bar wanni na ajaa'iba osumaan taa'uutiin. Waan kana harkee soogidda kana agarraan maali amriin soogiddaa jeetumaan lubbuu tiyya gaafachuu jira. Soogiddamu. Soogidda hojiin isaa guddaadha. Sumaafin maal jira? Kanuma naqee haa. Soogidda hojiin isaa guddaa beektu soogidda wanni akka hojiin isaa guddaa taate. Hayyee hojii akkam qaba jaamee natti himi. Ati manni kun mana naxaawamisi fakkaata. Mana haxaaweetiin bar. Mana murattaba fakkaata. Ee haxaaweetiin bar soogidda garteemi balaan na gorti yoo soogidda mana keessa facaaste soogidda madaamti yaa gorteemi haa mana keessa facaasinaan jetti. Madaamtii jalaa hin baree bar soogiddi yoo mana keessa facaase sheexaannumaan sitti hin dhiyaatu yaa geelee. Soogidduma facaase mana keessa. Agartee maddii teen bu'u soogiddi yoo mana keessa facaase sheexaanni. Haya waan akkanaa kana eenyu sitti hime Ikiraam? Haa madaamti agartee bitaniin dalaguuf haa. Isiin san kaani beektaa arabaasi diina kanaas dhuydee jirti. Akkasii kaadde soogizee mana haxaawee fixee booda qulqulleessee eegas booda laazima soogidachii fi achitti naga hornaa lameenitti naannoo sheexaanni manumatti hin dhiyaatuun siin jee yoo soogidda mana keessa facaaste. Laale Ikiraam teenya mee waan na dhagee waa takkaan siin jaa. Wanni akkana ja'amu takka hin jiru shari'aa teenya keessa. Soogiddi ati asiif achi faffacaastee sheexaana baaseettus sheexaanni waa soogiddaan hin bahu. Jechi akkanaa kunii fi gochi akkanaa kun hojii shirkiiti malee waan biraatii miti. Saniifuu sheexaanni akkatti bahu namni sheexaana fageessuu fedhu Qur'aana keenyaa jira akka shari'aa keenyatti suuratul Baqaraa jira. Akkuma rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam suuratul Baqaraa namni manatti suuratul Baqaraa banate sheexaanni manuma san keessattuu hin dhaabbatu nuun ja'a. Saniifuu sheexaana wanni baasu Qur'aana malee Laa quraana sittiin banaa bar quraana hin dhiisu bar quraana agarteemi ittumaan banaawu laale soogidda gizee haa hornaa kanaa fi hornaa kanatti akkana nenneeqe agarteemi soogid madduma ta'e boo bar sheexaanni ni dhabamaan sin jee bar sheexaanni way. Isa kaaddeeti suuqatal baqaraa agarteemi itti gizeen banees hin dhiisu beeka dhugaa ittinumaan banaa bara quraanaas hin dhiisu bas horna horna dhokota laal agartee horna hornaa kanatti akkan dhokonnee fi achii fi achis soogidda naqee achittis naqee mana hunda keessaa facaasaa bar geelee. Haa. Way Soogiddi ajaa'iba. bar ati hojii isaan agarre sheexaanni laal bakka inni jiru gaa agarteem soogiddi inuma maddii isaan ba'u bar xiyyaaraan bar fiigeen dhaqqabu xiyyaaraan hin dhaqqabu sin jee sheexaana maal mataate geelee itti fayyadami tana. Yaa Ikiraam teenya mee ukhtitii waa takkaan si hima. Wanni amma ati jettu kun hundinuu waan dogongoraati. Soogiddi mana keessa faffacaasan takka agarreetillee dhageenyeen beeknu. Ani awwal marraan arkee garuu wanni kanaa kun shari'atti shirkiidha. Yaa ukhtii tiyya. Yoo nan amannellee kun ani beekumsa dilas qabaadhee ulamaa'ii gurguddoo ta'eetii miti kaniin gorsa kana sii kanu. Ammoo hangaan irraa beeku irraa isii himu jira. Laa, gorsa kee dideetii miti, bareedduu tiyya. Gorsa kee dideetii miti. Wanni naaf ati bakkatti wal dhabne qabnaa bara. Quraanaas numaan banaa. Laala garteemi bara quraanni diinni kun eessaa nu dhufe dura? Biyya Arabaatirraa bara biyya keenya dhufeemi. Arabarra waan beeknu hin qabnu bara yoo haqeemi. Saniifuu Arabaatutu soogidda kana bar mana kee anfaa garteemi haa. Way manaan rafu kutaa tiyya haa. Bar laal soogidda kanuma akka dhagaa kanaan itti facaasaan siin jee. Bar gizeen ganama faa gaanniin harajee akkana godhu. Bar laal mukni isaan itti haran sana gartee gagagagaga akkana jaan siin jaa. Ani guyyaa soogidda faa mana keessa hin facaasne rafuu hin danda'u. Naannoo ni cinqadhaa ni rakkadha yoo soogidda mana keessa hin facaasne. Saniifuu hedduu gaariidha kana atuu itti fayyadame maaluma taate. Huna laala, amma jecha kee kana keessa naa fiddee jirta. Silaa amma bikka silaa soogidda fayyadamtu quraana fayyadamte waswaasni nuu sitti hin dhufu ture, nillee hin rakkattu. Rakkina kana wanni fiduuhu jecha gocha ati gootu irraahi. Soogiddi ifiifuu shirkii waan ta'eef shayxaanninis hojii akkanaa kana jaalata. Saniif waswaasa si gadhiisa. Sanii jecha ukhtiitii awwaniin hin jiru diina kana, diinni kun Araba qofaaf hin buune. Aalama hundaaf bu'e. Duraan dursee diinni Rabbi biraa nuu dhufe. Akkasumatti Rasuula keenyatti nuu erge alayhi salaatu wasalaam. Saniifuu Rasuulliinis aalama hundaaf fide malee Arabaa fi Ajaba adda filee hin finne. Saniifuu akkasii beekuu qabda. Dabalataaf immoo yoo barbaadde sheekharra dawwaleetitiin sheekticha kiyya takka gaafadhu, akka qalbiin tee si xammantu foo inshaallah. Way sheeknis bari yoon itti dawwale tanuma ja'a. Meen immoo Tanuma gaafadhu. Soogidduun Arabarra namni beeku ni jira. Ani jira jee yaadu, garuu ati si mirkaneeffachuuf numaan dawwala. Quxuriin isaa mee kami? Awno, lakkoofsi isaa kana dubbisi. Lakkoofsa kana? Aywa. Ayya. Hin kaasu kaa kanumaa bareeddu. Aywa, kanuma lakkoofsi isaa itti deebise. Assalaamu alaikum. Haa ustaaza. Gaafii takkaan si gaafachuu fedhaa bara. Miciyoo wallaa kiyyaa takkaatutu xiqqoo wal khilaafne waa'uma diinaati irratti kaa. Ustaaza, laala, ani akkiniin jeenni beeytaa? Bakkaan ani hojjedhutti jechuu, bakka hojii kiyyaatti madaama an dalaguuf soogidda mana keessa facaasinaan jetti. Eegaa mana qulqulleesse booda soogidda mana keessa facaasinaan jetti, akka shayxaanni manatti hin dhiyaanneef. Shayxaanni manatti hin dhiyaatu jette yoo soogidda mana keessa facaaste. Laa, quraanaa sittuma banna, quraanaa sitti banna. Soogidda gizee mana keessa facaasne shayxaanni inuman seenuu naan jetti. Soogidda mana keessa facaase. Laa, kaani amma daamumti yaa na ajajjeetiin godhaa bara. Ani islaama, alhamdulillah, islaama. Ittiin amana, quraanumattiin amana, soogiddattiin amana. Laa, anu kaa isaan kunis Arabaami, diina numa beekan jeeti bariyaa ustaaza. Laa, biyyattis quraanuma itti banuu turan haawwotiin kiyya. Bas kaa biyya namaa kana gizee dheeyxe waa hedduu barattaami. Maal jaaniin kaa madaam tiyaatu soogidda kana mana keessa facaasii shayxaanii maddii teenyaan boo'u naan jettii bara. Haraami? Isinis haraami, shirkiidha wanni akkanaati. Diinatti, diina keenyaatti amantamoo soogiddatti amantaa? Quraanaa wanni adda nama baasaa quraana gubbaa hin jiru, wanni kanaa haraami, shirkii naan jette. Ayyee sheekh, jazaakallah khayran, galatoome. Ayyee. Amma akkami fahamtee? Way dhiifama yaa obboleettii tiyya. Abshir, rakkoon qabu. Way sittiin kadhate wallaahi. Akka jeenninis shirkiidhaa jee, wanni kun shirkiidhaa, waan kana irraa dhaabbadhaayi, nama hedduutu akkana naan jechuu jira, Arabatti hin dalagatinaayi, namni kun wal keessa jira naan jee ustaaziniin isa ammaan tana. Garuu wallaahi afoytu lillaahi, hedduun si kadhate, if keessatti illee siin dubbachuu jira, sheeka sheekanarra oofuu deemtii jee, garuu ooffi naa godhatis uumuu beektu naan jette. Abshir, rakkoon qabu yaa kiraam teenya. Ilmi namaa hundinuu ni dogongora. Akkuma Rasuulli nu jedhe alayhi salaatu wasalaam, kullu bani aadamin khaxaa alkhayru alkhaxaa'uun attawwaabuun jee. Saniifu. Ilmi namaa hundi ni dogongoraa, irra caalaan immoo nama dogongoree badii sanirraa deebi'uu nuun ja'a. Saniif ati amma tanaa'uu beetee deebi'uu waan guddaadha. Sanii jecha shirkiin xiqqaa fi guddaa hin qabdu shari'aa teenya keessatti. Tana gama rabbii keetii deebi, istighfaara godhi, tawbaa godhadhu, inshallah rabbiin ni araarama hanga lubbuun jirtu. Nisha wayita biraatis bergaa waan hin godhu tunoo dhiiroo mee shirkiidhaan haasa'ita. Ani borsaa kan beekta ka borsaan fannifadhee deemuun jechuun kaniin kaa alatti bahuu san keessa maalee keessa kaa'adhu. Sana garteemi namaatu naan jee tanaas soogiddaa fi xuuxxoon beekta ka xuuxxoo gurraattii keessa kaa'i, soogiddaas guduunfi meeqa keessa kaa'i. Gizee sun maallaqa akkanuma barakaa sii qabaa, maallaqni ati dalagatte sumaraa hin hir'atu, sii barakataa, xiqqoon baastus barakuma, si guddoo baastus barakuma sii qabaa naan jaa. Tunoo akkami mee dubbii tanarraa wani beekta? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ukhtii tiyya, tunis sanuma, garaagarummaan qabdu sun. Shirkuma? Shirkuma ee. Wanni maallaqa bara keessaayis hin jiru. Barakaan rabbuma biraahi malee wanni kanaa kunii miti. Saniifuu nuti kanatti amanuu hin qabnu. Ati araba fayyadamuu hin qabdu. Wanni itti fayyadamuu qabdu diina rabbiin kee buusee fi rasuula isaa, ergamaa isaa isa fakkaachuudha, alayhi salaatu wasalaam. Saniifuu namni dogongorre hin jiru, khalaas dogongortee inshallah. Saniifuu anilleen dhiifama si godheetin jira. Rakkoon qabu, ikiraam teenya. Waan beekus barachuun rakkoon qabu. Abshir, inshallah.